شريك guyyaa sadeen san keessa qaluu nu danda'a guyyaa sadeen keessa guyyaa mi halkan illee qaluu danda'a maashaallah guyyaa iidaa immoo waaree malee qaluu hin danda'u halkan qaluu hin danda'u halkan iidaa suniifuu udiyyaan kuni gideensaa gabaabaa waan ta'eef waan nama duraa kadabru ta'eef udiyyaa dursuudhaa irra jaba udiyyaa dhaatiitu irra afdali aqiiqaan mucaadhaa ganaa leenita edoon baalu inni bakka fedhetti irraa godhuuta maashaallah ammoo udiyyaanii fi aqiiqaa bakka takka reetii takkaataa tun hin taatu yoonii fi reetii ta'oolaa tokko gurbaan mucaarraa qaluu deeme udeewwan aqiiqaan ta'u udiyyaan iyyate aqiiqaa yoon iyyate udiyyuma ta'aaf aqiiqaan mucaadhaa sunna ammaas sunnaa laaftuudha yoo fedhe ni godha yoo fedhe firraa dhiisa udiyyaan ammaa sunnaa jabdu dhiisuun hin ta'u. Fakkeenyaaf dibicha tokko nam meeqaa wali godhanne nam torbaami. Neefkaa dibichaa nam torbaamni ta'a. Nam torbaami. Udiyyaadhaaf taatu foonumaasi sharrakaniis yoo foonuma udiyyaan naamsi sharrakaniis ati udiyyan iyyatte isaan foon iyyatan bakka torba kaayan hammi kee udiyyaa hammi kaan fooniif nyaata. Yoo nam lamaa fuutee tokko haqiiqaadha tokko udiyyaa jettee hojii. Ogguu sunis inni ta'a ogguu sunis maaliif waan udiyyaa kubbise haqiiqaan numa kubbisa. Akkasi maashaallah yoonii fi ifumaaf dibicha qalee dibicha mataa isaatti qalee waan kana haqiiqaadhaas kaanis haa ta'u hojii yoo kan namaa walitti hin ta'in. Inni ta'a ogguus inni ta'a jechuudha maashaallah udiyyaa hoggaanii fi qalu ifii qalutti irra caala moo namaan qalchiisutti irra caala. Kas udiyyaa ogguunii fi taate lubbuu isaatiin ifi abbaan qaluu turra caala nama wakkaalla turra. فالنبي عليه الصلاة والسلام ذبح بيده الشريفة حركسات النبي محمد ينقر قوقاف وديا قد تنافو يو أباني في وديا قال وهر بريداتا يو وكالتس أحسن نطلع نكعبالا نمني وكالتنسان نما إبادة قد تهون اللالمو نما بيلدى رحمة قد خاقا مسيدا قرين أما كيرا فادت إرقيتي akkanumatti arruman nin dalagadha jee kaam garaa rajjatee kaam wal biratti ablee duumtuu faadhaan waan ni godha nama akkam bakka godhachuu danda'a. Namni wakkaalatuu qabu nama gaara nama diin qabu ta'u namni nama diin taanaan neefkaadhaafis rahmata qabu godhu qaba edoon duuniyaa kalloo irraa kaasuu hin qabu. Isiidhaa ijaansi agartu ablee duratti qarachuu hin qabu hamma danda'u diin jala deemuudha qaba nama ammaansi wanni inni qale haalaal ta'uudha qaba. Nama diin jechuudha. Udiyyaa nama musliman ta'e nyaachisuu ni danda'anii udiyyaa guuniif godhan booda. Ollaadha oggaaniif jenne ollaan kan kee kiristaana yoo ta'e islaama yoo ta'e walumaan ergitaaf. Maaliif haqa inni ollummaa waan inni ollaadhaa bakka sadii qoodameen ollaa haqa sadiitii jira ollaa haqa lamaatii jira ollaa haqa tokkootii jira ollaan haqa lamaa nama keeka islaamaa ollaa jiru waan qabdu kan nuufi qabda salaamtaa irra salaammatu qabda maxxanfachuu qabda kan haqa tokkoo ammoo nama kiristaanaa fa'aa ollaa kee jira haqa ollummaanuma qabaa. Nyaatu ni nyaata silaa waa lafan buusu ni nyaata numa ergitaaf jechuudha. Maashaallah. Haqa lama ammoo islaama ollaa kee jiru. Marhaban. Bakkuma udihiyyaadhaa tanatti gaafii akkana jettuutu dhiyaata. Namni tokko hoggaanii fi udihiyyaa godhu udihiyyaa dhiyeessee jechuudha. Yoonii fi namnummaan hammi godhe namni lamaa sadii fi bakka takka nyaatee namni kun maali hiruu dhabuudhaa jira akkamii jedhan akkanatti namoota fakkeenyaaf warruma godhuutiitu ollaan walitti dhufanii ifumaa nyaatan miskiina biraatiif hin ergan ollaadhaa jira ganda kana kan hin godhatinii jira hammuma godheessantu ifi akka shariikaatti walitti nyaata akkamii jenqaa. Udiyyaan gaasilaa'uu isiin dhiiguma buusuu sani. Yoo miskiinni si harkate ahlan wasalan bareeda. Yoo ifuma teemichaa nyaatteef illee nu mata. Udiyyaa wanni naqaniif. Wanni udiyyaa wanni karaa godhamteef oggu dura dhiiga muran sun edoo dhiinni dachii irratti hin buune rabbi bira bakka rabbiin fedhe takka bu'aa jaan dhiinni kun edoo dhiinni sun lafa hin buune namicha kana rabbiin dilii araaramaaf jaan
على كل سرفنسا نفكا سنيتيني ربي الرحمة أفقد في دليس الرعارة ما بجان مراني قالوا ما يجو نما قالني ديغرن غلاسو أمو كيجعلوا هو نياتشسو چالا نياتشسو الله ارغودا في بيسول قايچو wanni eebiin tan odiyaa keessatti hin geenye tan akkamii jira odiyaa keessatti wanni hin geenye waa afur faadha hokkoltuufaa cittoytuufaa dullatti eebii bayyina jedha eeban bayyiniin ta horiirraa hambiftu dullimtimma horiirraa hambiftu وديات النفط وديان تاتو بلوما نوري راهم بسوس انتو فياد امني هوري راهم بسوس انتو واني هوري رايسان بسو كتو تاتو فياد بتاتو دلما تاتو واني كسي وديان تاتو اينيو ودياتا وان لبون سجانت تمالك قالي خنا ودياتا اما قري ممراتا ومفان قري ممراتا ومفان ilkeen takka irraa cabuunfaan yehudiyaa hin dhorkitu wanni bitamu wanni maallaqa gaarii kan sangaan faan gahuu afdal jaisaatu irra caala haja faqanii takkaa baqaysanii khillee qaysaa baasan nabi muhammadin alayhi salaatu wassalaam awwalli udiyaa isaa hoolaadhaan kani godhe sangaadhaan godhe jedhe foombiya isa dhihuu danda'e jechuudha maasha Allah kun guyyaa zulijaan dhalatteerra mataa hin ciratin waan rifeensaas hin gabaabsatin qansaas hin ciratin jedhe yoo neefi waan kana godhe taate udiyyaa ani duruutin tana godhe badde narraa jee dhiisuun hin daa'ee jedhe. Allah kuni barammaas waan akkam seeta rifeensa dhiifatuun qeensa dhiifatuun bultii kudhani ilaalak guyyuma sagal dhalatuu baatii zulijaarra ilaa amma udiyyaa qaltutti. خنايوني في رجع أولتك متاز كان كبر فتس واتك سواب الراني الرسو سنما اتباع من قبني نبو مجال ندم نجانجو غافين أكنتي خلو أوديجادا غرغروني دندياني تكا مسجد فا وانا دادي غروني دندياني خلو سيدا كم غرانجا وديان لما يوديان نذري تنفر قد أقول أنتات غرغرون انتهو مسجد مفاف كان ملي يوم وديان صنعها نتات فروني غرغرتا فرمو غويفتي فرغلا منت افتا فلا باس به الاركان قو ترى وديان يجو نما قالف ورا قالقناف اچمر فون مسون فردو يعني وان سانكنو فينا كميجن bakka islaamaa laqa hannuuf warra qaluu jiraa mire warra suguyyaa jedhanii warra horii kana qalee kalloo irraa kaasee sii tolchu ummata san ujiraama foon isaa godhuufiin hin ta'u kalloo san godhuulleen hin ta'u ujiraa maallaqa biraarraa hannita malee gurgurachuu jedhamti jechuudha. Kanammoo akkanuma kannuufiin hin danda'e. Maasha Allah baarakallahu fiikum. Dubartiin odiyyaa taatu waan biraa ta'uu qaluu ni dandeessi jedhan. Egaa wanni namni qalmiti isaa halaalii islaama ta'u dhiira ta'uudhaan jiru shartiin dhiira ta'uumi. Shartiin wanni gorra'amutti namaa halaal taatu namichi gorra'uu kuni islaamuma ta'u. Dhiira taatu dhalaa taatu islaama ta'u. Tan namni keenya jiru yoo dhalaa taate dhiira fa'aa hayyattuu hajaan sun ilmii ganda keessaati waa ilmii kitaabaatii miti. Ammaas dhiirtinii fi dhalaan islaama taanaan rabbiin waluma qindeessa malee inna almuslimiina walmuslimaatu maja waluma cina kaaya islaamtittiin dhalaatii fi islaamtichi dhiiraa humaja waan garaagarummaa qabannu man qabne. Tanaafuu gorraatii keessa wanni ilaalamu namichi nama gorraatiin isaa halaal godhamu ta'u. Ammaas qibla garagalchuulleen akkasuma sunna. Qibla garagalchuus wanni garagalchaniif haafoon kun haa lubbuun itti gammaddu jechuma malee gara feete garagalchitee yoo qalte fasamma wajullaa jechumaa qibla halaaluma siita. Gaafeen akkana itti mas odiyyaa qopheessite ganamuma san korbeessii yookiin hoolaan qabamee lubbuutti dhaqqabuudhaaf irraa salaataan hammasuma jedhanii osoon salaatamin
qalee halaalcheef salaatee as deebi'ee godhe lubbuun itti dhaqqabuudhaaf godhe malee sunnaa khilaafuu miti udiyyaan irraan guutuu jedha. Guyyaa duratti. Waan idhaan duratti salaataan duratti. Salaata idaatiin duratti. Isiin waa lubbuutti dhaqqabuuf taatu waa ifuma isaatiin wallaalaaf qalatu isiin shaatu laamin re'ee tan fooniiti re'eetii udiyyaa ganuma qalata yoo fedhe. Yoo fedhe guyyuma idaa kana dhaqqa barbaadee qala. Yoo fedhe ayyaamutayrii keessa qala malee waa du'uu akka duune lubbuutti dhaqqabuuf taatu waa wallaalaan qalu wanni salaata idaa dura tanuma manaa tanuma fooniiti. Gaafeen ammaas tabiraa kanatti yoo nebiin kuruphoo fa'aa borofa fa'aa qabee dhiiguma buusuudha qulqulluu isaa bareedaa isaa godhe yoo udiyyaan jaamumee jira. Shari'aan teenya ittibaa qabdi ibtidaa'ami bid'aa jalan deemani gaafa duree namni kuruphoon udiyyaa godhe hin jiru. Hilleensaan namni godhees hin jiru. Qocaadhaan namni godhees hin jiru. Udiyyaan wanni keessan dhufte fi salaasati ashyaa. Gaaluma. Qocaa guyyata zira qocaan hin nyaadhamaa. Qocaan haalaalii ni nyaadhamaa. Gaaluma loonii fi re'eedha. Abiyaaniifaa biratti lukkuulleen ni taatii jaa. Laakiin hujjaalleen qabu wanni udiyyaan keessan dhufte waanuma sadiini. Sanibuu kana godhuu hin qabu jechuudha. Wanni biraan taatu. Kun akkana jaa. Korbee isa qulqulluu jaldaa badaqee kalee biteetumaan ganuma kana waan karee harree dhiittu yookaan namni dha'u miilli cabee jaa. Hogguun ifin salaate booda hoo eebii qabdii ji'eetiin dhiisaa jaa korbeessi kun bareedaadha reefuma cabee. Lakkeeni tahaa jaa. Amma kaatee ati udiyyaa bitte. Sumaa udiyyaa qophaawee taa'u. Kaatee wanti takka dhuftee yoo eegee irraa fuute yaa. Kan gaa'udiyyaan amma uti qaluun ammuma takkaa'uu haluma. Yoggaa san wanni suni eebbiin inni baanu eebbii qabla udiyyaa bituutiin duratti. Eebbiin eega udiyyaadhaa qophaawe itti dhufte. Fanxaarii ataate tun. Fooya laata durummiitu yaa. Maashaallah. Gaafiin ammas tanumarratti eegaa gaalumaa fi loonii fi re'ee kamtu irra caala jaa kana keessaa irra caalu. Akkasi. Irra caalaan gaala. Foon heddummaataaf. Eegasii hommoo gaala. Irra caalaan lakki hoola. Hoolaa caala. Maaliif aslii udiyyaan karaa godhamuutu gaafa Nabi Ibraahiim عليه الصلاة والسلام فداء بكبوا إسماعيل قال سن هولا واني أصلي نديا هولا ركرا قدمته هولا تجعلا هد من الفوني لالودان قال اتعانا هد من الماس فوني لالون لون تتعانا ايغا سيمور اتعانا جا ما شاء الله نمتوكو وديا قرجني biyya arabaa irraa biyya tanatti faaree as erganii beeladaa achi godhaa jedhanii waan ijaan bakka ifee jiru malee bakka biraatti akkasii ergee godhuu sun yoo akkasii jira. Akkuma nama udiyyaa sibira jirtu wakkaalattee deemnaa qali jechuuti. Gaafatti immoo saabtichi tokko hanabiin udiyyaa naabiti jedhee ergee jiraa bar. Dirama tokkoon ergee dirama saniin ammoo re'eetii takka bitee re'eetuma sun ammaas itti harkatee dirama lama gurgure. Dirama tokkoon re'eetii bitee dirama tokko maallaqa galcheef. Duuba fada'al nabiyyu nabiin du'aa guddoo godheef. Fakkaana law ishtaraa turaaban larabiyaa qajeeqa. Tanaafuu udiyyaa keessa wakkaalachuun ni ta'a. Akkasuma immoo fixrii keessatti illee wakkaalachuun ni ta'a. Marhaban. Maashaallah. Akkasumatti daawwattoota keenya gaafiileen teessan hangi nu bira ga'e hangana fakkaatti xumura irratti isheen keenya waa'ee udiyyaadhaan wal qabatee akkasumaanummaas iidallee akkatti gaggeessanis achumaan wal qabatee salaata iidaatiin haa ta'u ahkaama iidaatiin gorsa gabaabaa xumura irratti dhaamsaa isinii godhu sheekha kana nu godhaadhaa fi kanaan goolabna. Marhaban alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkasigaa warraa mutawadduutis rabbi nu haa godhu. Hajjii kanallee rabbi nu haa banu jechaadha. Amma ogguu udiyyaa dubbanne wanni itti aanu
إيدا صلاة إيدا سكتو ما اتعانا يوني في ورا حجي خيس جروتاتي قيان سندلقا هدو هجي هدو جرا إيدا واسكتون رقبا